ani Yesuus nama ta'uu isaayi arra waggaa lama ole erganaaf gale erga Yesuus keessan illee kadhachuu dhiise ani rabbiin tola isaan jiraachisaa malee kadhadhee naani miti ani erga waaqa sadii huddeelladhee deemuu dhiise tutture bubbule jaalala quraanaa durayyuu hin qabaanan amma moo rabbiin dhugummaa isaa sirriitti natti mul'iseeti jira sirriitti sinii galee kanaaf ani quraana gubuu miti quraana narka jiru jechuudha bakka quraanni kiyyataa wangeelluu taa'een beeku kabajaan isaa qabaanan akkamitti akkan kabajee quraana kiyya kaawwadhee jiru viidiyoodhaan ammoo baasee isin agarsiisuu hin danda'a ani kototaamii akka keessanii miti kan iddoo argee taa'u wangeelaa ase nan dubbisa dheefaa kaa'een ture dubbisee waa takka keessaa dhabee sa'u dubbisaan jiru akkanumatti taazim jedhee maqofaasaa miskiin jechuudha waaqummaa Yesuus kee dhabeen dhiisee sallee waa ergamummaa Yesuus keessaa argadhee galatoom garu isinii galaa ani dubbii keessaniif dantaan qabu ganaan immoo isin maraacha utunarraa adabattanii in maraattuuni jechuudha rabbiin naman ta'u namnis rabbiin hin ta'u ani nama nyaatee nama dhugee nama haguutti in amanu maaltu gadi dhufa waaqayyoon nyaatu waaqayyoon dhugu waaqayyo hammaaman deemu isinii galaa gurratti isin calau rabbiin tokkicha innis allaha isa in nyaanne isa hin dhugne isa in argamne isa teessoo isaaf malee qabuudha isa hin dhalle isa hin dhalanne rabbiin tokkichi hin jiru allahan alatti wangeela keessas immoo Yesuus ani waaqa bakkatti jedhe tokko hin qabu yoo jiraate jechuudha anatu jilbaan daa'imee dhiifama isin gaafata kottaa fidaanii Yesuus ani waaqa ani uumaadha bakka itti jedhe tokko kitti hin qabu hin jiru mafi kalas hin jiru quraana keessatti immoo allahan ana waaqni ana haqaan gabbaramaan jedhee jira kanaafu isa ragaa qabutti amanna nuti wanta ragaan qabne duukaa maaltu nu rakkise ameen jedha maani anisi kana waaqumarraa dhagayeetiin dubbataan jira